Satisfy ta'eera. Garuu conceptiin hin jira. Iddoo tokko tokko originalii jira, iddoo tokko tokko immoo modified ta'eera. Dura otoo Ortodoksii morkachuuf, Poolitika Itoophiyaa morkachuuf bakka adda addaatti modified ta'uu taane, original versionii aadaa achi keessa jiru ilaaluuf yaalee jechuudha. Sababni isaa maa inni biyyoota amma akka Jaappaanii fa'aa, Chaayinaa fa'aa, warra aadaa isaanii, afaan isaanii irratti hundaa'anii, teknooloojii isaanii guddisanii, nationii isaanii irratti hundaa'eeruu fi warra nationii confused ta'e akka Afrikaa, missionaryitii warra confused ta'eeru, colonyitiin confused warra ta'eeru isaan suni amma dhufaa jiru. Warra waqtii ilaalle, Itoophiyaas ta'e Ameerikaanis almost cultural value isaanii irratti hundaa'e politikaan isaanii. Itoophiyaa yoo ilaalle, Ortodoksii qeessonni kan gidduutti wal lolanii, it's one way of controlling power hierarchy isaanii. Isaatii ala powerii sana uummata isaanii orderii eeggachuu hin dandeenye, value sana irratti hundaa'anii kan isaan biyya sana rule gochuu barbaadan. Kan Oromoo irratti garuu confusioniin akka uumame waan hawaasa irraa qofa osoo hin ta'in, leadershipota keenyaatti kaaseetti, culturii keenyaatti dhalata confusionii ture jechuudha. Ana akka nama tokko kan baradhe waan kana ilaaleetti jechuudha. Irra nan deddeebi'a, maaliif waan bal'aa ta'eeti baay'ee rakkisaadha. Amma namatti keessa deemu jechuudha. Garuu waan inni yoo har'a waan kana ilaalle, akka uf realize goona, akka duubatti deebinee uf ilaalu, aadaan keenya maal jedhaa, furmaata qabna achi keessaa, hagam qabsoon keenya mataan isaa aadaa keenya irratti hundaa'aadha. Safuu keenya irratti hagam hundaa'aadha. Hoogganni keenya hagam aadaa keenya irratti gargaaramee ittiin furmaata nu barbaadaa jira kan jedhu achi keessaatti deebii argachuu dandeenya jechuudha. Kan inni as keessatti haasa'u yeroo hedduu conceptiin gadaa iddoo hundaa wal fakkaata. Garuu termiin ittiin hojjetamu gargar. Naannoo kan Booranaa, kan Gujii yoo fudhannee, amma Gujii just Vatican state system. All type of state system argita jechuudha. Diversified jechuudha. Yoo ammoo Booranaa immoo argine, American political system, British political system keessa jira. So kanaafuu gara Shawaatti yoo dhaqxe, gara hundaatti argite, conceptii tokko ta'eeti akkaataa ittiin local termii gargaaran gargarii. Isa kana nutu deeply hin qo'anne. Wanni scientifically organized hin taane. Kaani ani har'a waan kana ani qopheessaa ture, akka yoo kana baranne malee isa hin geenye. Dhimmi rakkoo amma keessa jirullee keessaa bahu only way cultural value keenya irratti yoo deebine malee, akka amma qarumatti qilleensa irratti namni haasa'u sana eessa yoo gahuu hin danda'u. Maaliif waan hedduun amma nu keessa deemaa jiru aadaa keenya nuti gadi. Is introduced from outside. Conceptii outside irratti ergifamanii wal jeeqaa jiru. Kanaafuu deebisnee of barachuun baay'eessa. Isa kaan yeroo biraa wal barsiisuu dandeenya. Har'aa fi kana ilaallaa jechuudha. Kanaaf dursee waan gadaa isinitti xiqqoo isinitti himaa, maaliif yoo gadaa ilaalle malee hawaasa just localii kana qofa kan ta'u, gadaa keessatti local community qofa waan inni.